Sadan keenya nama tokko jaalannaa seenaa buleetti keenya takka isinii qooda akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jala galata rabbii isinillee baga jiraattanii baay'een keessan seenaa keenya kasi biraa immoo akkam gochuuf yuutuubiin kiyya na jalaa badee jirta yoo badellee hojjedhu hojjette mucayyoo tokko koomentii baay'ee barraa'ee jira egaa yoo qarshii sii kaffalee malee hin hojjettuu kan naan jes ni jira nuun hin jaalattu yuutuubii kee jaalatta malee kan naan jes jira. Inni hojjedha dhugaa dubbachuuf illee isinirraa fagaachuun barbaadu. Yaa guyyaa 22 sana maaluma naan jedha yuutuubiin kan jedhamuuf taa'e malee inni hojjedha jechuudha. Hin badu bakka dhugaa ergi akkas naan jettu ta'e hin badu jechuudha. Koomentii takka faa kaleessa kolfee bakka. Maaliif namoonni baay'een bakka maaliif badda maaliif akkas jetta hunda'u mucayyoon tokko maal naan jette yuutuubii keessatti akka hin barbaannu kana malee ittiin. Dhugaa rabbii hedduu nama jaalatte hedduu sin jaaladha illee dhugaa rabbii bakkuma jirtanitti nagaa naa ta'a. Dhugaa dubbachuuf bakka illee sinirraa fagaachuu dirqama taanaa yuutuubiin kiyya akkas akkasiin jedhe malee na beektanii guyyaarraan viidiyoo 2-3 gadhiisaa oolaa bakka sinuma walii odeessaa oolaa hin beektu sinillee akkasiin jaaladhu garuu yoo giddiin dhuftummoo gargar baana jenneen hin diddani bakka hin hojjedha viidiyoo rakkoo hin qabu asumarraan viidiyoo sinitti laayikii gochuun dagatiin agarsiinatti. Biyya Arabaa argi dhufee osuma mana Arabaa keessa hojjechaa jiru dhufee waggaa 3 keessatti ijoolleen hiriyaa koo maaf ala baateen hojjettu jechuun yeroo na kadhatan anis mana Arabaa keessaa maal fuudharee jechuun gara ijoollee hiriyoota koo imala koo yeroo taasisu dhugaa dubbachuuf caafaruu dhuguu nyaachuu osoo hin taane mannis kiraayidha mitiire numaa mana Arabaa keessa wayya waan ta'eef anis mana Arabaatti rafee ka'uu kan maadaamiin koo naa bitte nyaachuu dhuguu hojjechuu malee uffata bitachuu kireemii adda addaa yookaas ofitti waa diddibuu kana waan hin barreef ijoollee faana garuu yoo jiraattu dirqama uffata jijjiirachuu nyaata kee bitachuun hin jira mitiire anis jaalallee duraan feesbuukii irratti bare haa ta'u malee biyya isaa kan hin beekne waggaa 3 hojjedhe qarshii koo isumatti ergee waan hin jiruuf guyyaa guyyaatti yeroo inni naaf daawwalu anis ijoollee hiriyaa koo bira jira natti hin daawwaliin yeroo hin jedhu innis maaliif mana sanaa baateree ergina waliin haasoftu ta'ee yookaan mana sanatti deebiin danda'ama yoo ta'e yoo ta'uu baate gara biyyaa galii jedhee yeroo inni na kadhatu anis lakkii gara biyyaa galuun barbaadu jechuun yeroo isatti himu innis haa ta'u kaa jechuun qarshii waggaa 3 lafa bitee mana irratti ijaara jedhe waan ta'eef anis ijoollee biraa deemee lafa qofaa waan hin biteef mana ijaaruuf birrii walitti qabachuu yeroo mana maadaamii deemu hiriyoonni koo warreen waliin jiraadhu waa baay'ee waliin dabarsaa turre biyyi keenyas tokko aloonni keenya naannoo tokko waan ta'eef ijoollee ormaa yookaas ijoollee fagoo osoo hin taane sirriitti wal beekna waan ta'eef waan baay'ees badaa waan walii shakkineef keessumaa mucayyoon tokko lakkoofsa bilbilaa kan abbaa manaa koo waan qabduuf isatti daawwaltee isheenoo ijoollee bira teessi malee bakka hojii yoo hin jirtu inumaa nu bira immoo hin dhufne abaluu waliin akka feete taati niitii namaa fuutamoo maal siif gooti jechuun abbaa manaa kootti yeroo himtu innis ani isheen barbaadu jechuun ishee janaa na waliinis haasa'aa ishee waliinis haasa'aa haa ta'u malee qarshii ishee tokkollee otoo ittiin argiin obboleettiin ishee tokko biyya kana keessa waan jirtuuf ishee gorsitee qarshii kee ittiin argiin walumaan haasa'ii malee yeroo jettu isheenis dhugumatti qarshii isa argiin hiriyyaan ishee tokkos waluma waliin waan jiruuf lama ta'anii kaa'imaa koo yookaas jaalallee koo waan janaajjananiif anis guyyaa tokko hojiin nagahaa jedhee maadaamii kootiin yeroon mana Arabaa keessaa boqonnaa yookaas mana ijaazaa jedhama mitiire yeroon achi dhufu isheen kun na ooddee hiriyyaan koo maal taatanii rakkoo jiramoo yeroo jedhu maal fuutan biraa deemii bakka biraa kireeffadhu yookaas ijoollee bira deemi jechuun yeroo isaan na ari'an anis bakka itti deemu wallaalee walii isaa gaafa wallaalu jaalalleen koo guyyaa 2-3 booda bilookkii na gochuun maal taatee rakkoo jiramoo yeroo jedhu innis anis hin barbaadu isheen fuudha jechuu yeroo natti himu anis dhugumamoo hin qoosa jedhee isheettis daawwalee gaafachuuf yeroo jedhu isheenis bilookkii yeroo na gootu sowwaaqa yookaas namoota makiinaa oofan ni beektu mitiire isaan itti daawwaladhee bakka sana akka nageessan yeroo itti himu ati abbaa manaa koo yookaas jaalallee
jaalallee kanarraa fudhatte moo jechuun yeroo isheetti himu isheenis eeyyeen yoo ati qabaa wallaalte maal siif godharee ji'a kana keessa sargii keenya argitaa lafa ati bittes na duratti mana ijaaraa jira jechuun yeroo garaa na kuttu anis maatii kootti himee maatiin koo bakka inni jiru deemanii yeroo ilaalan innis dhugumatti mana ajaa'ibaa lafa ani bite irratti ijaaraa waan jiruuf. Hiriyyaan koo nagantee lama ta'anii osoo janaa jiranii inumaa isheen mana ijaartee xumurtee inni garuu ishee fu'u osoo hin taane hiriyyaa koo ka sadaffaa sanaa isaanis waliif hiriyyaa waan ta'aniif jalaa baddee yookaas ishee kana jalaa miliqxee gara biyyaa galuun abbaa manaa koo yookaas jaalallee koo yookaas jaalallee hiriyyaa koo ka ta'e kana isheen tokko teellaa keenya uftee qarshii tokkollee osoo hin baasiin mana keenyatti deemtee ani lafa bite isheen kun mana ijaarte garuu kan itti heerume immoo nama biraa waan ta'eef lamaan keenya walitti araaramnee baay'ee tokko aarree gallee jara ajjeesuu qabnu osuma jennu har'a mucayyoon mucaa deessee haadha mucaa ilmaa tokko waan taateettuuf ishee ajjeesuu miti bakka isheeyyuu waan hin beekneef sababiinsaa maatiin kee beeku miti jechuu waan dandeessaniif gurbaan yeroo intala fuudhu mana sana qarshii guddaatti gurguratee magaalaa biyya inni jiraatu hin beeknu achii mana bitatee haadha manaasaa waliin jiraachaa waan jiruuf hiriyyaan koo kun jaalallee durumaanuu hin qabdi isa dhiiftee garuu isa kana waan jaalatteef anis jala deebi'ee jaalallee isheerraa fudhee qarshii guddaa baasee biyya arabaa gara Dubaay inni beektu mitiire achi isa geessee jaalallee hiriyyaa koo isiniin jechuu kooti innis atiif isheen warra abbaa manaa wal jalaa hatu maal siif godhaa ati duraan jaalallee abaluun turree isheenis jaalallee koo turte isin lamaanuu faayidaan qabdani jechuun birrii 400 ergan itti dhangalaasee booda biyya Dubaayii isa geessee innis achi gahee bilookkii na gochuun anis maraadhee walumaa galatti tilmaamaan qarshii naannoo 800 dhiiruma irratti fixe yoo jedhe na dandeessisa mitiire. Tilmaamaan 800 siniin jedhe malee qarshii an erge garuu isaa ol waan ta'uuf garuu maal gochuu qabaree ammas of tasgabbeessee waan godhu wallaalee obboleettiin koo biyya waan jirtuuf biyya arabaa akka ishee fidu yeroo ishee gaafu obboleettiin koos nuti kanaa booda sin dubbifnu haati koos abbaan koos insi ooduu ati baalageedha ilma abaluu abaluuf lafa bittee ilma abaluu immoo Dubaayii geessite ati keenya miti maatiin kooyyuu sin jaalatanii eessatti galtaa asis hin deemin biyya arabaattis nan fudhatiini yoo biyya arabaa sirrattuu nu gaha biyya arabaa deemuu miti gurraanuu dhagahuun barbaannu faayidaansaa ormaaf malee haadhaaf abbaaf hin ta'u jechuun obboleettiin koos yeroo silkiin irratti cuftu. Anis waan godhu wallaalee biyyuma kana keessaa gurbaan mana isaa galu tokko innis kireeffatee jiraata. Waraqaa eenyummaa biyya kana keessaa qaba garuu haa ta'u malee akkuma isa na fuudhu na waliin jiraatee anis ulfa ji'a 5 yeroo ta'u nikaas waa tokkos walirraa hin qabnu akkanumaan walitti gallee innis yeroon ulfa ji'a 6 yookaas haga baatii 6 yeroon gahu mana jijjiirachuun bakka biraatti kireeffachuun silkii ofii jijjiirachuun anaanis achitti nagaate yeroo deemu anis gaafa guyyaan koo gahu dahee mana ijoollee tokko ijoollee Oromooti haa galatoomanii achi gahee mana isaanii keessatti ergan naannoo baatii tokkoo fixee booda isaanis nurraa deemii kanaa booda of jiraachisuu hin dandeenyu yoo feete biyya galii yoo feete immoo karaatti bahii kadhu jechuun yeroo mormatti na ejjitan anis maal godharee karaatti bahee kadhachuu biyya kana keessatti hima beektu mitiire maal kadhaa miti gara biyyaa galuufis maal jedhee galaa miti namoonni si gargaara yoo jedhan dhuguma na gargaaru se'een duraan maaliif dhiira bira deemte jechuun na arrabsuun ofirraa yeroo isaan na deebisan anis haamilee cabee duubatti deebi'ee ammas manuma namaa yookaas ijoollee Oromoo ta'anii mana kireeffatanii warra jiran isaa waliin jiraachaa waan jiruuf isaanis nurraa deemi waan jedhaniif mee maal jedhee kadhaa fakkeenyaaf namatti himadhee na gargaaraa yoo jedhe namni natti qoosee natti kolfee deebi'u malee nama dhugumatti na gargaaru haga ammaatti hin arganne waan ta'eef mee otoo isiniitii maal wanti kun hundi otoo isin mudatee mee maal gootu yaada keessan naaf qoodaa maal gochuutu naaf furmaataa galatoomaa itti obboleettiin keenya.
Maal akka isheen gochuu qabdu seenaa ishee jalqabaa haga dhumaatti yoo dhaggeeffattan yaada keessan qoodaa fi maal gochuu qabdi badii ishee eessatti akka ta'ee fi maal akka ta'e badii ishee waliin yaada keessan qoodaa fi anis akka nama tokkootti akka dubartii tokkootti yaada kiyya qooduu fi barbaada. Fakkeenyaaf yuutuubii kana argibanii naannoo ji'a 7-8 hin fixa. Mucayyoon kun illee yuutuubii kee ergi hordofuu eegalee naannoo ji'a 5 fixeera jette baay'een keessan namoonni yuutuubii kiyya kana jalaa namoonni gorsa fudhachaa turtanis ni jirtanii gorsa isaa ta'u bada kan isin fayyadus jira kan isin fayyadas immoo hin jira. Na caalaa immoo namoonni nama gorsa jiru tarii namoonni xiqqoo sammuun keessan gorsa hin fudhanne gara doktooraa deema. Maaliif doktorri isin yaaluu wayyaa miidiyaan kun akka abbaan itti fayyadame nama seeraan si gorsu yoo argatte itti jijjiiramta. Namni si arrabsellee karaarra si buusa nama si arrabsullee hin jibbiini. Irra caalaa ijoolleen keenya waan akkasii yeroo tokko tokko unumatu badii qaba. Obboleettiin keenya kun amma fakkeenyaaf jalqabumayyuu mana arabaatii baduun dogoggora. Erga arabni nama gaarii taate sii taate hojjetachuudha. Fakkeenyaaf ijoolleen keenyaaf ala jiraatan kuni ofii takka ala bahanii ka'anii qarshii 2,000 hojjettaa 3,000 hojjettaa qarshii guddaan hojjettaa bareeddee hojjettaa firii ofirraa taate hojjetta jechuun ijoollee mana arabaatii kabaasan baay'eetu jira. Mana arabaatii kabaatu yoo arabni si reebde si cafaaqte qarshii si laachuu didde qofa mana arabaatii baata malee arabni too homaatti akkasiin godhu utaaltee gaafa baate cubbuun arabaa sanaayyuu in si qabaa jechuudha. Cubbuumtati mana sanaa baate turee bulee si qaba jechuudha. Obboleettii keenya ani waan takka waan siin jedhu hin qabu. Deemii kadhu jechuuf biyya namaa kana keessatti kadhachuu hin danda'amu. Fakkeenyaaf ijoollee mana arabaa keessa jirtu deemii qarshii akkas akkasiifaa kenna yoo jeellee qarshiin kun akkamitti akka anetu beeka isuma hojjechaa jirutu beeka. Kanaafuu ani akka yaada kiyyaatti biyya soo galtee deemtee poolisii of qabsiiste mana hidhaa seentee gara biyyaa soo galtee gaariidha jedheen filadha. Sababiin isaa mucaa baattis hojii hojjechuu xiqqoo sitti ulfaachuu danda'a. Mucaa biyya ergachuufis tarii qarshii barbaaduu danda'a. Walumaa galatti ijoolleen keenya warri waan akkasii goota of eeggatanii baay'ee gaariidha. Abbaan manaa fakkeenyaaf feesbuukirraa gadi buustee birrii waggaa 3 itti ergite achiiyyuu sayyuu hin jiille deebitee Dubaayillee dhiira biraa geessite badiin kee baay'eedha. Egaa ilmi namaa kamuu badii hin qaba. Badii kee sitti murteessuuf osoo hin taane atillee badii kee hunda ofirratti hin beekta. Fakkeenyaaf kaduraa hiriyyaan kee sirraa fudhatte isarratti iyyuu jiiluu qabda malee nama biraa har'a 400 osoo buukii keerra kaa'atte yookaas immoo harka keetti qabattee gara biyya kee galtee ati har'a dubartii kabajamtuudha jechuudha sii galee. Har'a gaafa birrii 400 gara biyya erginu waama xiqqoo nutti fakkaata garuu gaafa biyya galle birrii 400 namni nutti kennu hin jiru jechuudha. Keessaafuu nama biyya arabaatii gale warri biyya gargaaru osoo hin taane akkamitti irraa nyaanna namni sun biyya alaatii ofii akkasitti ilaalamta malee qarshii qaba namni sun hin qabu namni sun hin jiru ka gargaaramu fakkeenyaaf obboleettii kee obboleessa kee warra biyya arabaan deemne malee ati dantaa kee abbaa feetti rafaa turtullee gaafa biyya galte kabajaa hin qabdu jechuudha. Yoo ta'ellee kan namni si kabaju sirraa nyaachuu yoo barbaade yoo ati mana gaarii birrii gaarii yoo qabaatte sirraa nyaachuuf sitti yoo siqe malee yoo atumaan qabaanne humna akka namni galgalee si ilaalu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf biyya namaa kana keessatti dhiira waliin jiraachuun baay'ee ulfaata. Ani akkamitti akkasiin dhiiratti siqxanii abdii maal akka isin qabdan rabbiin haa beeku. Gorsallee yoo isin gorsanillee nama hin dhageessanii otuma dhageessanii fa'aa deemtanii haqxanii dhiiratti galtanii achi immoo as deebitanii maaloo sagalee naa ta'a maaloo qarshii naa ta'a maaloo akkas naa ta'a saa naa ta'a jettanii an dhugaa dubbachuuf warra akkasii qarshii gargaaruu miti galagalanii waan seenaa isaan irraa dubbatan miti maaliif jaayyoon kun amma fakkeenyaaf ofii kun dhaqee itti galee akka aarii jettee walumaa galatti mee yaada keessan koomentii jalatti qoodaafi.